الحمد لله الذي أسكن عباده هذه الدار وجعلها لهم منزل سفر من الأسفار، وجعل الدار الآخرة هي دار القرار، وجعل بين الدنيا والآخرة برزكا يدل على فناء الدنيا باعتبار، وهو في الحقيقة إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. فسبحان من يخلق ما يشاء ويختار، ويرفق بعباده الأبرار في جميع الأقطار، وسبق رحمته بعباده وفضله على من يشكر مدرار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المختار الرسول المبعوث بالتبشير والإنذار، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة تتجد بالعشي والإبكار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتان dhaggeeffattoota keenya ka khayriidha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faaruun ka isaati rabbii agartee seenaa bareedduu tanarratti walitti nu deebise jenna. Yaa obboleewwan keenya, guyyaa har'aa yoo rabbiin aalamaa fedhe intala faarfamtuu rabbiin faarserraa isinii dubbadha. Warra sifa san qabu rabbi isin haa godhu jenna, dubartoota teenna, obboleewwan teennaa. Duuba qissaa tana namni nu odeesse al-Attaabiyyu je'aniini. Inni kun waan jedhe: أنه كان ماشيا في شوارع البصرة فإذا امرأة من أجمل النساء. Waan jedhe agartee kaa osoo karaa Basraadhaa keessa deemu jiru intala akkaan bareedduu taate argee jedhe, ta agartee kaa bareedumni agartee fuula isii ajaa'iba fakkaatu, ta agartee jaarsa sheeyticha manguddicha tokko waliin, manguddicha agartee ajaawaa akkasuma fokkataa jedhe, شيخا سمجا قبيحا jedhe. Duuba sheeyticha agartee خبيث الريح jechu akkana jedhe, ka agartee shurufkaan isaallee hin tolle, ka akkasuma agartee bifallee hin bareenne, ka akkanaa kanaan waliin hin tara deemtu argee jedhe, tala akkaan bareeddu. وكلما كلمته تضحك في وجهه. Tarama isa dubbifte cufa keessattuu fuula isaa keessa laaltee kolfitii jedhe. فدنوت منها, isii san irraan hin dhihaadhe jechuun isitti dhihaadhe jedhe. Duuba وقلت لها من يكون هذا منك, inni kun maal sii ta'a jedhee gaafadhee jedhe, ati akkana waliin kolfitu kun. فقالت هو زوجي, inni jaarsa kiyyaaya. Isiin bareedduu akkanaa tana, inni immootu uumaa rabbiiti isa arrabsuuf osoo hin ta'in, uumaa rabbii hin arrabsanii. Subhaanallaahi, nama agartee uumaa rabbii tuquu rabbiin nun godhini. Kennama rabbiiti, hin bareedu inni, isiin ni bareeddi. فقلت لها كيف تصبرين على سماجته وقبحه مع حسنك وجمالك؟ Akkamitti obsite ajaa shurufkaa isaa kanaa fi fokkinna bifa isaa, qaama isaa kanaan ati bareedduu ta'uu waliin akkamitti obsite jedheeniya. إن هذا من العجب, kuni waan nama dinqisiisuu ya, akkami obsite jedhee gaafadhee jedhe. Duuba irraa dinqe. Duuba inni, yaa subhaanallah, waan rabbiin dalagu dhagahaa yaa obboleewwan keenna. Hintalli tun deebisaan isiin deebifte, jawaabni isiin kennite, ka silaa agartee qalama zahabarraa tolfameen barreessani, ka silaa bishaan zanzamaatiin barreessani, walirraa dhaalee warri asiin dura, warri kun warra saalihitootaati. Kitaaba Qisasu Saalihiin jedhamuun keessatti argamaa. Seenan kun walirraa fuudhaniitii taarikni ilaa har'aa nu dhaqqabsiise. Kuno jecha isiin deebifte kanaaf jecha haasoyni kenna ka asiin duratti dabre guutuun. Allahu akbar! Rabbi obboleewwan teenna ta akka isii tana haa godhu. Wallaa, dubartoota teenna rabbiin ta akka isii tana haa godhu. Haawwata teenna rabbiin ta akka isii tana haa godhu. Warra sabrii qabu, warra hamileen isaanii jannataa, warra hamileen isaanii addunyaa hin ta'in jechu. Mee deebisaan isii maal fakkaata yaa obboleewwan keenna? Gorsa guddaa irraa fudhattan jedhee yaada. Allahu akbar. Faqaalat yaa haadhaa la'allahu ruziqa mislii fashakara wa ana ruziktu mislahu fasabartu والصبور والشكور من أهل الجنة أفلا أرضى مما قسم الله لي الله أكبر فأعجبني جوابها فمضيت وتركتها الله أكبر أكن جري التابين وان جت يا إسا كان Rabbiin agartee kaa anaa kana isa kanaaf agartee Rabbiin na razzaqee yaa nama kanaaf namticha kanaaf namticha fuula hin bareenne kanaaf inni illee Rabbitti shakkaree yaa. Wa ana ruziktu mislahu fasabartu anillee inni razzaqamee yaa fakkaataa akka isaa kanaaf razzaqame isaafin Rabbi na katabee nin sabbaree jette nin obse nin obsee jette jaalalli callaan nama hin teessisuu beeki jaarsa jala warri hamileen isaanii jannata taate akka kana wassabuuru washakuuru min ahli ljannaa jette namni obsee fi namni rabbitti shakkare warra jannataatiya anillee nin obsee innillee rabbitti shakkareeya alhamdulillaahi rabbii isii bareedduu akkanaa tana naa kenne jedhee rabbi shakkare inni isiilleen qooda rabbiin kiyya naa kenne jetteeti itti obsitee itti sabbarte isiin ni sabbarte inni rabbitti shakkare sifa agartee kaa jannata ittiin seenan lamaan warri lachinuu argate duuba assabuuru washakuuru min ahlil jannaa Inni obsee fi inni Rabbitti shakkare warra jannataatii jette jannata Rabbi kajeella duuba. Allahu akbar. Gandi keessatti bareeduman fuundura jirare. Gandi bareedumni namarraa hin deemne bareedumni addunyaa namarraa deemaa beek. Dullumaan sirraa deemaa dhibeen sirraa deema. Wanni inni sirraa deemuu waa takkaa lamaa miti. Ee ka namarraa hin deemne ganda dullumni keessa hin jirre Ganda agartee kaa jiruun namatti hammaattee sababaa saniif bar nama kaleessa bareedu har'a yoo agarte akkas hin jiru. Maaliif jennaan jiruun itti jabaattee fuulli isaa jijjiirama duuba. Akkaataa adda addaatiin namni bareedumsa gad dhiisa addunyaa kana gubba irratti. Bareedumsi guddaan gad hin dhiifamne aakhiraa jira. Nabiin keenna nuu himanii salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi jaannatuma seenaa malee jedhan yoo jaannata seenan torbaanirraa guyyaan tokko ka gabayaa dhaqanii jedhan guyyaa jum'aadhaa namuu gabayaa deema jaartilleen gabaa deemti jaarsillee gabaa deema maal bitatan dhiiroo yoo gabayaa san dhaqan qilleensa tokko nama bubbisaa yaa qilleensi sun itti bubbisee achii namuu gara manaa dacha yoo deebi'u innillee bareedee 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 waan itti wassafan hin qabu bareedumni isaa addunyaa kanarratti waan itti wassafan hin qabu. Silaa isinii wassafa. Hin wassafamne ree waan addunyaa kana gubbaa jiruun akkam goona bareedumsi isaa waan addunyaa kana keessa jiru keessa cufa caalee jira duuba. Isiilleen bareeddee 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 ajaa'iba fakkaatti. Yeroo kana agartee warri lachinuu yeroo walitti dhufan maaltu akkana si bareeche jedhaan innillee. Isiilleen si maaltu akkana si bareeche jettiin duuba warri lachuu bareeduma kana walirraa ajaa'iba duuba. Torbaanirraa gabayaa agartee bareeduma irraa bitatantu jira jannata keessa yaa obboleewwan kiyya. Achuma dhaqanii qilleensi nama bubbisee gaddacha'an. Nabii keennan nu himee beeke. Huwa saadiqul masduuq. Wamaa yanxiqu anil hawaa in huwa illaa waxyu yuuhaa ka rabbiin jedhee isa kopxeesse sun. Waan nuti itti beeksifne malee hin himu ka Rabbiin jedhe sun. Isa santu nuu hime duuba. Rabbitu itti hime duuba. Bareedumsi addunyaa hin jiru yaa obboleewwan kiyya aakhiraa jira. Kanaaf ta iimaana qabdu barbaadadhaa jedhe nabiin. Fazfar bizaati diin. Abbaa Hureyraadhaaf yeroo dhaamu nabiin keenna akkana jedhe. Saahiba diinaa filadhu jedheen. Namni wanni wal fuudhuuf waa afuri. Bareeduma isii laalanii fuudhanii. Dunyaa isii laalanii fuudhanii. Aanaa gaarii irraa dhalachuu laalanii fuudhanii. Diinii qabaachuu laalanii fuudhanii sadeen kaawwan achi dabrii ta diinii qabdu fuudhi je'een nabiin rabbi bareedumsii fi agartee dunyaa fi aanan gaarilleen wanni cuftinuu waa namaan godhu asitti hafa ka nama waliin agartee ka aakiraa dhaqee jannata san nama waliin qubatu diiniire kanaaf nabiin keenna ta diin qabdu barbaadadhaa jedhe addunyaa kana gubbatti gabaabduu agarta ta diinii qabdu Addunyaa kana gubbatti tan bareenne agarta ta diinii qabdu. Addunyaa kana gubbatti ta uffanni irraa hin deemne agarta ta diinii qabdu. Sanuma fuudhi duuba. Isii bareeddu agartee ta diinii hin qabnetti hin gamin duuba. Maaliif jennaan gaafa ganda akiraadhaa san dhaqan dullattiin hin jirtuu quba qabaadhu. Akkuma san gabaabduun hin jirtuu quba qabaadhu. Cufti namaatuu suuraa Rabbiin nabiyyanaa Aadam irratti uume san irratti jannata seenaa jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Cufti namaa namni gabaabaan hin jiru. Umriin isaanillee ganna 30 cufti isaanitu. Dhiirsillee ganna 30 isiilleen ganna 30. Yoo har'a ganna jahaatama taatellee guyyaa san Rabbiin akkasitti deebisa ganna isii. Umriin isaatii fi ka isiillee wal qixa. Namni agartee wal arrabsu hin jiru umriidhaan. Sihii dullattii si fuudheen, sihii dullachatti heerumeen addunyamatti hafte. Har'uma callaa agartee diinii kana laallachuu callaadhaan wal fuudhaa malee. Ee gaafa ganda san dhaqan gandi bareedumaa ganda sani yaa obboleewwan keenna. Allahu akbar. Laal intalattii agartee kaa tana. Akka bareedumni ganda aakiraadhaa jiru waan hubatteef jecha jaarsa kana jalatti obsite duuba. Ibaadaa qabare. Ka ibaadaa hin qabne bareedaa agartee kaa qottollaa agartee kaa ifaa fuudhurra isuma kanatti heerumee rabbii kiyyatti sabbareetiniin jannata rabbii san keessatti bareeduma barbaaduu naa wayya jetteeti duuba. Dubartii teenna har'a wanni agartee jaarsa jala taa'uu dhoowwe. Jaarroleen teenna wanni dubartii uf jala taasisuu dhoowwe. Dubbii tanan faamin dubbii isiin faamte tana. Dubbii isiin faamte tana hin faamin. Haa faamnu duuba yaa obboleewwan keenna akka isiin faamte kanatti. Allahu akbar. Haa faamnu gandi bareedumaa aakhiraa jira malee as hin jiru. Wallaahi aakhiraa jira. Waan isiin faamte kana hin faamne. Har'aan kana meeqa kamtu heerumee isumaan waliin ciisuu na jibbisiisa jetti dhalaan. Dubartiin jechu. Bifa isaa laaltee akkaataa isaa laaltee obsa dhabdee kalaas. Osoo inni ibaadaa qabu, ibaadaa isaatirraa waan himu hin qabuu jette agartee akka gaariidha. Hin salaataa hin soommana. Immoo isuma na jibbisiisaa yaa an jaaladhee itti hin heerumne akkana hin taane akkana hin taane. Kana himannaan lafa guute. Isa yoo jette osoo kiyyaa manumatti hin galuu yaa. Yoo salaatati yoo soommanaati isii homaa itti hin hafne immoo isima na jibbisiisaa yaa. Natti hin toltu akkanaa fuulli isii maaliidha akkasii akkasii akkasii. Yaa obboleewwan kiyya hin faamne re. Hin faamne waan intalli tun faamte hin faamne re. Kana akkana isin godha. Kanatu akkana isin godha dhiirallee kanatu akkana godha dubartootallee kanatu akkana godha. Rabbii warra faamu rabbi nu haa godhu yaa obboleewwan keenna. Tadiin qabdu fuudhaa yaa obboleewwan. Fazfar bizaati diini. Salaatu wassalaamu. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa banii Aadam uumeeti yaa obboleewwan kennaa. Akkaataa agartee ka isaan itti jiraatanillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shari'aa teenna keessatti waan cufaa dubbate. Kanaaf shari'aa Rabbii tarkaanfachuun hin barbaachisu. Jabaadhaan isiniin jedhaa seenaan agartee micayyoo tanaa Ka har'a agartee nu dhaqqabe kun seenan bareedaan kun jechaadha. Ka namni cuftinuu agartee ka har'aan kana yoo dhagaye gurri isaa irraa gammada jedhee an yaadu kun waan isiin dalagatte duuba. Waan isiin dalagatte. Fatashabbahuu bihi wa in lam takuunuu mislahu jedhan warra gaggaarii kana yeroo baratan itti fakkaadhaa jedhan yoo akkas illee hin taane. Silaa har'aan kana sahaabaa ta'uu hin dandeennu, taabi'iyoota ta'uu hin dandeennu, gaggaarii ormaa ka agartee seenaa isaanii haasofnu kana ta'uu hin dandeennu. Itti fakkaachuun immoo barbaachisaadha. Itti haa fakkaannuun isiniin jedha. Jabaadhaa yaa obboleewwan keenna. Intalli tun duuba diin rabbii faamnan har'a waan kana jetti malee silaa jawaaba kana eessaa argatti? Jawaaba kana eessaa argatti? Argachuu hin dandeettu duuba. Kanaafuu agartanii jajjabaadhaa isiniin jedha akka isiidhaa tahaa akka isii ta'uuf hamilaa isiniin jedha. Insha Allahu ta'ala aga sagantaa biraatiin walitti deebinutti tatana fakkaattuun nagahaan nuu turaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ma'assalaam ilal liqaa.